Bakka kana homaa adeemsifamaa hin jiru hin jettu. Hanga Finfinneettuu, hanguma Finfinnee Finfinneettuu qaamonni barbaadaman kan itti gaafatamoonni dhaabota siyaasaa, kan paartilee, miseensonni paartilee mormitootaa, aaktivistoonni, namoonni bifa adda addaatiin qaamota siyaasa mormitoota Oromootti dhiyaatan hanga mana isaanii dhaqamaatti qabamaa, karaa irratti qabamaa, meeshaan isaanii irraa konfastikeet ta'a yookaan irraa fudhatamaa. Bifa adda addaatiin dararriin guddaan uummata kanarra gahaa ture. Waabiin guddaan isaan kana hunda irra kaawwatanii waan kana hunda godhaa turan dhiheenya kana kooronaatti. Koronaan dura ammoo shane maqaa lamaan kanaan ittiin daldalaa jiru. Akkuma jedhame koronaa state of emergency koronaa dhaabba'ee koronaa control gochuuf hin ta'in afaan nama qabuuf. Heera mootummaa irratti mirga kaa'ameedha. I think article 29 na fakkaata. Namni tokko yoo concernii wayii yoo qabaate 29, I think. Sirri sirri. Yeah. So namni tokko concernii wayii yoo qabaate yookaan dhimma wayii yoo qabaate qabatee gadi bahee opinionii isaa karaa fedheen ibsachuudhaaf mirga heera mootummaa irra taa'e. Mirga heera mootummaa irra taa'e kana akka ummanni dhibema biyya jiru san illee dandamatee keessa mana taa'eeti hin dabarsine, mana mana isaatti dhaqaa, ilmi kan kee waraana seenee, ilmi kan kee akkana godheedha, abbaa irra dararaa turan. Mee Kadiroo, namni tokko yoo concernii wayii qabaate yookaan immoo yoo dhimmi wayii isa cinqe gadi bahuun mootummaadhaan akka seeraan alaatti ilaallamuun, maqaan biraatti kennamuun kun akeeka maalii agarsiisa jettee yaadda, mata duree kana cufnee osoo hin dhufne dura? Akeekii wooma hin ilaalchisu. Akeeka mootummaa abbaa irreeti. Abbaan irree mirga heeraan uummanni qabu, mirga uumamaan uummatii qabu yeroo hundaayyuu karaa adda addaatiin ni to'atee uummata ukkaamsee irri taa'ee bulchuu barbaada jechuudha. Dubbii ati dubbatteen duratti mootummaan kun dogongoree ni dogongor tokkini qabsoon Oromoo yookaan gaafiin Oromoo waan nam tokko gubbaatti rarra'u fakkaata. Yoo dubbii Baalee kan fudhanne, obbo Saadiq Haji Ibroo ijjeefamee Jawaar Mohammad dhugaa baasee jennaan Jawaar Mohammad callisiisuuf jeequmsaa fi waan biraatiin aangootti bahuun hin jiru, itti gaafatamummaa jala hin baatu, maqa balleessin si himannaa jedhan. Wanni warri yaade, yoo Jawaar Mohammad callisiifne qabsoon Oromoo hin dhaamti akka gartee kurraazitti. Yoo Jawaar Mohammad callisiisne Oromoon hin callisaadha. Oromoo ka dubbisiisu jechuun rakkoo adoo Oromoon hin barbaadinu manatti gale. Kan nama mana fuudhanii ijjeessanii morma irra muranii waraabessi nyaatee, yookaan ilmi kan kee abaa'uu keessa jira jedhanii jaarsa ganni 83 fi haadha ganni 80 fi haadha ganni 63 wal durattuu uummata durattuu ijjeessanii reeffi gatanii karaa gubbaa deemanii, rakkoo gosa akkanaa rakkoo biyya bakka hedduutti tahuutu jirtu kanattu rakkoo akkasii dhalee jechuudha. Wanni warri dogongor tokkini, Jawaar ammaa kan galee biyyattuu deebi'ee jira. Miidiyaan biyya keessa jiru cuftinuyyuu, miidiyaan biyya alaa jirullee biyyattuu galee jira. Falmitoota gaadiinee jirra. Kanaafuu wanni socho'u hin jiru. Ammatti OMN illeen fincila yaamuu hin danda'u. Jawaarilleen lammummaa Ameerikaa deebisee kan Itoophiyaa illee arganne, innilleen fincil tokkollee yaamuu hin danda'u. Falmitoonni jechuun hidhaan hidhamanii jiranii. Kanaafuu waan feenu goonaa jedhaniiti kan isaan abdatan. Amma wanni isaan beekuu qabanii, qabsoon Jawaar Mohammad kalee dhalate ganna 30 wayiin duratti qabsoo Oromoo inni hin dhaalchine. Jawaar Mohammad duraanii warra jechuun falmitoota Nadhii Gammadaa fa'aatu ture. Nadhii Gammadaa fa'aa duraanii warra akka jechuun Jeneraal Taaddasaa Birruutu ture. Taaddasaa Birruu fa'aa duraanii warra akka Hagarii Tulluu fa'aatu jira. Hagarii Tulluu fa'aa dura warra akka Leenjisoo Diigaa fa'aatu jira. Warra akka Abbaa Joober fa'aatu jira. Gartee wanni kun waan dhaloota walirra dhaalan malee, Jawaar jiraate, Jawaar jiraachuu baate, har'allee mootummaan kun qabee ijjeesallee qabsoon itti fufti. Wanni isaan amma argaa jirru torbaan kan keessatti Abiy Ahmed kaadiroota isaa walittuu qabee, injifannoon kun injifannoo keessan, injifannoon kun injifannoo dabballeeti jedhee seenaa waggaa 2n dura jijjiirama kan fide ka qabsoo Oromoo kan dagatee jira. Baga gammaddan, injifattanii jirtu, argitanii jirtan jedhee Shimallis Abdiisaa injifannoo badhaadhinni akka inni dhufu, badhaadhinni wajjin injifannootti dhufaa jedhanii, waan kan hundaa jijjiirama fide hundaayyuu waan dhufe ufii waan fidanuuf sihanii, kanaafuu Itoophiyaa gosa Minilikii, Itoophiyaa gosa nafxanyaan feetu akka feenu goona, uummati kun ammaan duubuma harka nu ba'uu hin danda'u, harka galfanne jedhanii akkas godhaa jiran. Wanni taphii OPDO kun maali? Ijoollee yoo namni xuxullubsiisa, namni ol darbate ol utaaltu, waan ofiin utaaltu seeti beekta. Abiyyuu mammaaksa mammaakee jira. Xuxiin yookaan ammoo mixiin gaafa riqichi gubbaa deemtu, odoo isiin deemaa jirtu arbii dhufee eegii sochoosu. Arbii irri bahoo sochoose, riqichi waan ofi sochooste gammaddii jedhan. OPDOnis jijjiirama kana qeerroon Oromoo 5,000 olitti wareegamtee namni hagam hoggansi keessatti odeeffannoo faffacaasuu keessa gahee taphate jijjiiramii kunin akka hiree tahee warra aangoottu qabate fide jennaan waan kan cufaa waan waggaa 2 oli taate sanii mitiyyuu taate waggaa 100 fi maalii maalii deemaa turte kan cufaayyuu abshaalummaa qaroom warra irraa ilmi abbaa gadaa namicha warra jedhuun yookaan namni achi keessas waliin jiru waan godhuuf sehanii nu malee wanni biraayyuu hin jiru. Addunyaan kun jiddu galeessi qabsoo Oromoonu wanni hafunduun nurri naannawa. Akka jechuun gartee laftilleen pilaanetiin cuftii aduurri martu qabsoon Oromoo OPDO irri marti yookaan amma biltsiginnaa irra naannofti. Jijjiiramnee jirra yaadii uummata jibbi malee biltsiginnaa uummata hin jibbine uummata ceesifna jedhanii dogongora guddaa gosuun irratti wanni jedhanii tarsiimoo Mallasaatti akka Jawaar Mohammad baane karoora nafxanyaa kan Minilik bakkaan ga'uuf siidaa Minilikii dhaabanii Minilikii faarsanii Itoophiyaa olaantummaa isii durii itti deebisna jedhanii Oromoo tuffachuu warra akkasii kanatti waan kan dhoosisee jechuudha. Wanni tokkin ka beekamuu qabu koronaan jiraate koronaan jiraachuu baate labsii yeroo muddamsi labsame wanni fedhe labsame uummati akka bishaan qadaadameet bishaan danfaa jiru ka qadaadame yoo dutee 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 jedhe bishaan kun qadaade yookaan daboola ofirra darba. Ummati ati ukkaamsitee barbaraaf irri teettee bulchitu hin jiru. Akkuma bishaan wacee yookaan ammoo danfee dutee ol qadaad sun ofirraa darbu ummatis gaaf ukkaamam ukkaamsan isaa odoo state of emergency miti beeki qeerroo waggaa 2 kan keessatti taankii dur dhaabbate qeerroon beeki madfii warra dur dhaabbate agaazi waludee harki duwwaa jijjiirama kan fide. Kanaaf yeroo akkasii kan keessatti koronaa miti ummati gaafa mal dhabee fal dhabee mirgi isaa kan rabbiin uumamaan kenneef heerii kenneef daangeffame koronaa seera isaa cabsu mitiyyuu gabbayee hiriira bahee mootummaa sun hundayyuu garagalchee mirgi warraaqsu godhuutiif hiree ofii ofiin murteeffachuu hanga waan fedhu godhachuu mirgi qabachuu. Kun mirga heerii kennee miti kun mirga uumamii namaaf kenne jechuudha. Galatoome Kadiiroo, I think qabxii gurguddoo kaaftee koronaa sodaatanii mana ta'anii koronaanis hambisaan jiru uummanni lakkoofsa dabalaa deemaa jira. Mootummaanis mana mana namaatti deemaa nama ajjeesaa jira. Reetiidhaan yoo fudhatame yookaan reeshoodhaan yoo fudhatame hamma koronaan godhaa jiru caalaa hamma warri biltsiginnaa nama irratti godhaa jiruu fi taasisaa jirutu caalaa. Lakkoofsan dubbachuu dandeenya. Koronaan akka dhufe Itoophiyaa keessa namni inni ijjeese 40 hin dabarre. Haga biltsiginnaan dhufe namni inni ijjeese jechuun Amnesty International qofti dhiyoo gabaase kan inni hidhe namni gadi hin dhiyaatu manni halakka huti. Kanaafuu miidhaan biltsiginnaa yoo nu laallu koronaan wal biratti hin qabdu garuu dogongorii warraa tokkini akkuma Profeesar Mararaan dhiyoo kan jedhe Abiy filannoon akka immoo waan beekuuf dimokiraasiin akka immoo waan beekuuf abbaa irree waan taheefi koronaan kennaa waaqirraa isaa kenname kennaa kanattuu fayyadame fonqolcha heeratii fi fonqolchi mootummaa godhe ufumin aangoo dheereffate haga fedhu bulchuu barbaada. Fedhii haadhii kiyya mootii taataa jira kan mootii keessa beekta filannoon hin jiru. Inni mootii taataa waan jedhamee itti himuufi mootiin karabbiinuu filatee yookaan karabbi shoomee achi waan taateefi amma mootummaa sun argatee jira. Mootummaa sun ammoo dheereffachuuf koronaan isaa dhufee jira. Koronaan kanaafuu kennaa waaqii isaa kenne fakkaata. Namtichi hubannoon inni addunyaa qabu siyaasaa qabu kan waan tokko qabu akka malee dogongoraa fi kan yaada saayinsaawaa yookaan ammoo yaada ammayyaa mootummaatiin hin deeggaramnedha. Yaa egaa ajjechaan Ibroo kan Baaleen irratti hiriira baasise ajjechaan Sadiq kan Baaleen irratti hiriira baasise immediate causeidha malee rakkoon jiru rakkoo waggoota 2 uumamaa darban rakkoo waggoota 2 saniin duras sirna amma dhufeeti riiformistiidha ofiin jedhu kana gara aangootti fidee warri aangootti dhufes solushiniitti kennuu caalaa waan san itti daddabalaa sarbamiinsa mirga namaa seeraan ala nama ajjeesuu seeraan ala ajjechama san irratti iyyuu waan si ajaa'ibu siyaasaan waan wal qabatu miti bara wayyaanee namoonni hin ajjeefaman hin beekna karaa adda addaatiin hin qalamanii karaa adda addaatiin dararraan adda addaa irra gahaa ture. Wannootuma akkaatuma yeroo san godhamaa tureen ammas maqaa jijjiirate I think wantoota mucaa kana wanti qabanii wanni jedhanii kun fakkaata it's a kind of robbery yeroo san keessatti waraanni mootummaa nama qabee nama ajjeesuu waan adda addaa nama godhuun I think ilaalcha siyaasaa qofa natti hin fakkaatu yeroo sanitti qaama sanirraa yookaan Warra makiinaa konkolaataa san keessa jiran irraa wanti isaan barbaadan waan biraa irratti arganiiti miti. Kontiroobaandii fe'anii deemaa jiran. Bosona isaan jarri sun eegdu san mancaasaa hin jiran. Wanti biraa wanti isaan yeroo sanitti godhamanii ajjeechaa kanaaf saaxile hin jiru. Hiriira bahanii hin jiran. Alaabaa qabatanii yookaan alaabaa warra mormitootaa qabatanii deemaa hin jiran. Akkaataa na fakkaatutti sirnummaan ammaan tana jarri kun ijaarre federaalizimii dhugaa biyya saniif deebifna jedhanii deemaa jiran kun mataan isaayyuu sirnuma akkuma durii san sababa tokko malee, sababa gahaa tokko malee ol ka'aa nama ajjeesu, ol ka'aa mirga namaa sarbu, ol ka'aa haati akkana goote jedhameeti ilmaan, abbee akkana godhe jedhameeti haadhaan, karaa adda addaatiin wantoonni godhamaa sun jiran sun ammallee cimanii itti fufuu waan agarsiisudha. Bifa akkanaatiin hangam deemamuu danda'a? Akkuma jedhe Wallaggaan irratti, Shawaa irratti, Walloo irratti gara hundaanuu wanti kun baay'ee ciccimee adeemaa jira. Gaafa uummanni kun walitti qabatee sagalee isaatiin gama hundaan ka'e ammaa sodaataa jiranii nama karatti waamina koronaan ficcisiisuudhaaf nama akkana godhaa jirtu. Nama kan baasu waamiinsa namaa miti. Kana duras akkuma kanaan dura ati duratti kaasaa turte waamiinsa nama tokkoo yookaan waamiinsa dhaaba siyaasaa osoo hin ta'in uummanni rakkoon yoo irra hin jiraanne biltsiginnaan uummata kana sirnaan mirga heeraa fi seera irratti uummata kanaaf kaahame namootaaf kaahame osoo hin kabajji ta'e Jawaar maraattuudhaa miti kan waan hin taaneef advokeet godheeti uummata karaa irratti bahaa jiru. Yookaan dhaabonni Oromoo karaa adda addaatiin waan kana irratti hirmaatanii uummata kakaasaa turan koozii uummataa san uummataan ofirraa faccisaa ofirraa dhorkaa jechuu malee uummanni maraattuudhaa miti. An kana for that matter xiinsammuu uummataa tuffachuu, sammuu uummataa tuffachuu karaa adda addaatiin ajandaa kadiroon yookaan zaak qofa uummata kana kennu uummanni waan san qofa qabatee kan bahu gochuu kun uummata tuffachuudhaayyuu na fakkaata. Warra kaadiree bilxiginnaatiin uummata karaa waamuuf akkana hin godhina, uummata karaa baaftanii akkana gochuuf akkana hin godhina, kadiroo yookaan zaak yookaan qaamni wayii karaa akkanaatiin uummata fayyadamee ajandaa siyaasaa isaa adeemsisuuf kan barbaadaaru wayituu hin jiru. Ajandaa siyaasaa ofii isaaniitii haandil gochuu dadhabanii ofii isaaniitii waraana ofii uummatatti erganii ajjeesisanii akka waan namni ajandaa biraa uumee Abiy Ahmad kan jaarraa 21ffaa irratti mootota gabroonfataadhaaf siidaa dhaabaa jiru kan mootota gabroonfataa fakkeenya gaarii godhatee akka waan mootonni gabroonfataan sunniin mirga walqixxummaa dhala namaatiif qabsaa'aa turanii siidaa hojjetee fi paarkii keessa muuziyeemii godhee kaa'u kan meeshaaleen isaan itti fayyadamaa turan akka faayaatti galii guddaa biyya kanaa galchuu danda'a. Sanuu nama dhuunfaatii miti mootii kabajamaa mootii Afrikaadhaaf fakkeenya ta'u jedhee miidiyaa irratti bahee inni yoo dubbatu kanan kaasanii kaadiroonni biltsiginnaa. Kaadiroonni biltsiginnaa waaminchaa fi aweernesii karaa dhaabota siyaasaatii fi aktivistoonni karaa adda addaatiin uummanni wama ta'e waan Boorana ta'e akka Baalee beeku gochuu, waan Baalee ta'aa jiru akka Wallaggi beeku gochuu, waan Gujii ta'aa jiru akka Oromoon guutuun beekuu fi akka waliif walii birmatu gochuu malee wanti qaamni siyaasaa yookaan miidiyaan biraa uummata karaa sobaatiin kakaasuuf godhaaru tokko illee hin jiru jedhee dhimma kanarratti wanti dabaltu yoo hin jiraanne gara mata dureettaa nutti dabala. Daqiiqa takkatti warra buusute. Mootummaan kun akkuma ati dubbatte mootummaa hattuuti, mootummaa saamtuti. Maqaattuu Oromoo jedha. Kanaafi warra naafxanyaa kanaan dura biyya kan bulche yookaan warra achi keessa bahe irraa addi godhee malee wanni biraa ka addi isaan godhu hin jiru jechuudha. Mootummaa akka fedhe nama ijjeessu mirgi ilmaan namarra dantaa hin qabne mootummaa bakka argettuu wasaamu saamichi irratti beekatu karaa saamuu namticha kana kontorbaandii maali maali jedhanii saamani. Mootummaa man nama deemee dubartii gudeedu, mootummaa man nama irratti gubaa, mootummaa olaantummaa seeraa waan tokkoof bakki hin qabne mootummaan kunin mootummaa galtuu warri nafxanyaa Oromiyaa keessattuu dhaabbate akka koloneel Gammachuu Ayyaanaa jedhe OPDO'n ammaan tun jirtuu fi mootummaan warri nafxanyaa isaan waliin dhaabanii mootummaa daldaltuun lafaatii fi saamtuun lafaatiif daldaltuun lafaa. yookaan daldaltuu waliin dhaabbatte warri kun warra Oromiyaa saamee saamsisu. Saamtuun lafa saamudha. Nama ijjeesanii buqqisanii maal lafa fudhachuudha. Daldaltuun lafaa kunin ammoo waa hundaa gurguratti yoo gabaa baas taarifillee baastee gurguratti jedhe Koloneel Gammachuu Ayyaanaa. OPDO'n kanaafuu aadaan isheen biyya kan ittiin bulchitu aadaa dimookiraasii waan takka hin beekne. Abiy jechuun mootiidha. Mootirraa wanni dhufee fudhatamuu qaba. Nigusa eeggessa semaa itti akkuma samiin hin qotamne mootilleen hin himatamu aadaa suniin deemti jechuudha. Aadaa warra biraa ammoo jechuun saamicha. Saamichi yaabbaatii beessi zarraf abra ziraf. Yoo mani abbaa keetilleen saamam waliin saamidha. Oromiyaa nafxanyaa wajjin saamaa jirti jechuudha. Kun diin akka malee hamaati. Diinii kunini diina kaayoo waan takka hin qabne. Diinii kun ammoo nu fakkaata afaan keen dubbata gariin kenna kenna ilma abbaa gadaa ilma akkasii maali jedhee akkasiin ofii seehee ammoo diinii kun diin hama akka gartee dhadhaa fira fakkaatee wayaa yookaan huccuu balleessu sun jechuudha. Kana wanni diinummaa warra kana Oromoon beekatee dammaqee jira. Kana wannan jechuu barbaadu Zaak. Mee kanuma wajjin wal qabatee Kadiiro, riifoormii hin godhama jedhame sanitti baroota dhumaa wayyaanee irratti keessattuu uummatatti deebi'uun seenaa hamaa uummata irratti qaama diinaatii ergamaa hojjetaa turaniin maqaa isaanii gaarii godhaa kan turan keessattuu hin yaadadha. Irreecha bara 2018 bara 2018 naannoo akkasii godhame san irratti aantummaa uummataa irreecha jalqabaati erga wayyaaneen aangoo irraa kaate booda jechuudha. Isaan booda keessatti uummatatti makamuudhaan, uummata fakkaachuudhaan, bikka adda addaatti yuunifoormii baasaati uummata makamuudhaan maqaa gaarii horachuu kan danda'an poolisiin Oromiyaa tibba kana ammoo wantoonni isaan godhaa jiraniif wantoonni raawwatamaa jiran ergama ka kennu ka gubbaarra jiru akkuma jirutti ta'e kana duras qaamota ergama isaanii kennu diduudhaan uummata wajjin hiriiraa turan maaltu bade maaltu ta'eeti arra bifa akkasiitiin uummatatti deebi'an jetta Kadiiro. Falaasamni kun maalidha? Poolisiin Oromiyaa uummata Oromootu jaalachuu jalqabee, poolisiin Oromiyaa mirga uummata Oromoo kabajsiisuu jalqabee, jijjiiramni kun akka inni dhufu keessa wanni gahee taphate keessa tokkini poolisiin Oromiyaa abbaa irree warra akka meeshaatti isaan fayyadamuu barbaadu kan wayyaanitiif ajajamuu dhabuudha. Poolisiin kun Oromoo biratti jaalatamaa dhufuun, poolisiin kun mirga ilmaan saba isaa kabajuu jalqabuun, aadaa ofii jaalachuu jalqabuun, uummata biratti jaalatamuu jalqabuun biyya Itoophiyaa keessatti kan meeshaa yookaan ammoo humnaan nan bulchan. Itoophiyaa yookaan humnaan bulchita yookaan ammoo doorsisa yookaan roorroon bulchuu qabda jechuudha. Roorristee. Abiifaatii waan akkas fedhanii fi poolisii gosa biraa kafalaasamaa gosa biraa irratti hundaa'ee dhaabachuu fedhan jechuudha. Jalqaba poolisiin kun maalidha? Mirga ilmaan namaa kabajuu gubbaatti, walqixxummaa irratti, gaaffii sabaaf sablammii gubbaatti, san gubbaan leenji'e ka inni Oromoo tajaajilaa ture. Sunittuu barnooti sunittuu sabboonummaa warri qabuu fi barnooti kennameef suniin agaazirra addi godhee uummata birattuu jaalatame jijjiiramni kun akka inni dhufu gahee guddaa taphatan jechuudha. Abiyyi gaaf aangootti dhufeen duubatti wanni inni godhuu yaalu waa kana na dhageeffadhe. Aangootti gaaf dhufeen duubatti poolisii dhiise milishaattu fayyadamuu jalqabe. Waraan Wallaggaa yoo ta'e taatu waraan Gujii jalqabe milishaattu jalqabe. Milishaan kun inni guutumaa guututti waraanii biyya jechuu kiyya milishaa dhiifama. Harka Abiyyi hin jiru. Ajaja isaa fudhachuu didan. Yoo inni uummatattu ergu warri waraanaa kun waan biraa godha. Waraana lola jedhanii sunillee wal hin lolanii. Kanaaf ajaju waan hin qabnee fi Abiyyi amma rakkoo guddaa waraanayyuu to'achaa hin jiru. Waraanayyuu harkaa hin qabu. Waraan warra birattu harkaa qaba. Kanaaf bakki waraana keessaa bu'u poolisii Oromiyaa jedhame garuu ka hojiin isaa ammoo jechuun poolisiin uummata eeguudha nagaa uummata buusudha. Ka hojiin isaa gartee akka waraan biyya ta'e ka daangaan eegne ka uummata humnaan cunqursee ijjeesee saamee gudeedee mana isaa irratti gube uummata jilbeeffachiisee Abiyyi jalatti bulchudha. Awwaan kana haasa'ee ture. Kanaan dura Abiyyi silaa danda'e taate waraana biyya jabeessee cimsee waraan sun meeshaa godhee itti fayyadamee akka wayyaan ittiin bulchite biyya bulchee poolisii naannolee hundaayyuu diiganii poolisii tokko dhaabuuf ture. Karoorri jalqab ture. Poolisii Itoophiyaa poolisii naannoo diiguu ture. Hin taaneef waraana gubbaa ajaja eegii dhabeen duubatti waraanni seeguu Rippaabilikaan Gaardii godhatee Oromiyaa keessatti ammoo qaama inni balleessuu barbaade balleessuu akka gargaaruu fi poolisii akka waraanattu leenji'e. Poolisii akka waraanattu leenji'e poolisii gosuun leenjise. Poolisii wanni inni uummata ittisu, uummata eegu, uummata tajaajiludha. Poolisiin falaasamni irratti leenji'e. Waraanii ammoo jechuun kan inni leenjuuf ijjeesuuf diina biyya, diina saba yookaan ammoo diina daangaa gubbaatti dhufu ijjeessa leenjiin adda addaati. Poolisiin kun kan inni ittiin leenji'e uummata tiksu, mirgi isaa eeguu, uummata tajaajilu osoo hin taane uummata Ijjeesu, ummata saamu, ummati akka mootummaa jalatti bulchu, ummata kan akka diina biyya alaa yookaan akka diina biyya weerare alagaa tokkotti ilaalanii jilbeeffachiisa jechuudha. Kanaaf waraanni biyya ajajamuu fi dadhabee jennaan yookaan didee jennaan ajaja achirratti dhabee jennaan poolisii kanaanii Oromiyaa fi uummata Oromoo bulchuu fi poolisii kan leenjisee ergee jechuudha. Kanaan duratti poolisii leenjitee Lammaa jalatti jalqabe jalattuu leenjite sunini qeerroo Oromoo gubbaa ijaaramte, foollee Oromoo gubbaa ijaaramte, foolii Oromoo qabdi, sabboonummaa Oromoo qabdi, quuqa Oromoo qabdi, Oromiyaatti Oromiyaa irratti hin duultu, Oromoo irratti hin duultu jedhanii poolisii ilmaan Oromiyaa keessa jiraattuuf Oromiyaa ala ka saba biraa ka gosa agaazitiin wal fakkaatu, poolisii gosa ergamsiisa waraana biyya fakkaatu ka akkasii ijaaree Oromoo gubbaattu bobbaasa jechuudha. Poolisiin kun naannoon gari naannoo biraarraa akka isheen dhufte Facebook profaayilii irra argine jirra. Poolisiin kun amma kana ka Oromiyaa keessayyuu afaan Oromoo dubbatti malee poolisii kan hedduun isaan Oromoo diinomsuu gubbaatti olaantummaa nam tokkootii fi paartii tokko hojii gubbaa oolchuu gubbaattu ka leenjisanii maddii rakkoo kana qaamni nu argaa jirru hundinuyyuu abbaa irrummaa sila karaa waraanaa kan poolisiitu fide jira. Poolisii falaasamni irratti leenji'u, ummata gabbarsiisu, ummata akka inni mootummaa jalatti bulu mataa qabu malee ummata ittisuu yookaan ummata tajaajiluu miti. Rakkoon hundeen isaa falaasamni achirra madda. Abdulrazaq. Galatoom Kadiro, anillee wama kanaan wal fakkaatu. Structurally yeroo lama jijjiirame poolisiin erga jijjiiramni jedhame kun dhufe kaaseet yeroo lama jijjiiramni ka uumame. Tokkoffaa gaafa jalqaba irratti jijjiiramni kun eegalamu keessattuu gareen tiim Lammaa jedhamu sun gaafa aangoo irratti bahu warri Lammaa jalqaba irratti Oromiyaa irratti riifoormii godhan keessaa fi uummanni ittiin galatoonfataa ture keessaa tokko riifoormii poolisii irratti raawwatan. Poolisii gara uummataatti deebisu. Walgaarriffannaa yeroo dheeraadhaaf poolisiin ergamaa sirnaa ta'ee uummata irratti yeroo baay'eedhaaf godhaa ture sun walgaarriffannaan guddaan waan tureef yeroo qabsoo sana keessa karaa adda addaatiin carraa argameen namoonni hiriira ba'an karaa adda addaatiin qaamota waraanaa kana akkuma qaamni waraanaa uummata waraanaa ture uummannis carraa argateen qaamota kanarratti miidhaa geessaa ture carraa argateen jechuudha. Namoota gadi bahanii isaan gaafa hiriira ba'an dhukaasan karaa adda addaatiin waa godhan awwadaa irratti yaadatta ajaja waraanaa hunda haga ajjeesutti ga'e uummanni. Uummanni karaa adda addaatiin aarii guddaa irraa qaba waan tureefi qaama san uummataan walitti araarsuu raawwachuu keessatti gareen Lammaa jalqaba irratti hojii guddaa hojjete. Hojii guddaa hojjeteen qaamonni sun uummataan walitti araaraman fakkaatee uduu wanti hundi hin xumuramin directly erga Lammaan faa gubbaa ajaja Oromiyaa irraa ka'anii erga Xayyibaan faa Oromiyaa irraa ka'anii booda reshufflingii kaabinee godhame keessatti qaamni reshuffle ta'ee absolutely jalarraa buqqifamee ka'e keessaa tokko komishinii poolisii Oromiyaatii fi qaama nageenyaa fi bulchiinsa Oromiyaa kan dheengadda bahee dhaaddatu kan Baalee irratti ta'iinsa ta'e san Jibriil something ka jedhamu na fakkaata. I think bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa. Jibriil Muhammad. Jibriil Muhammad Abbabee Garasu kan dheengadda miidiyaa irratti bahee Oromiyaa keessa rakkoon tokkollee hin jiru jedhu isaan fa ol fidan. Komishinii irratti Araarsaa Mardaasaa fa ol fidan. Araarsaan piroofaayilii isaa namni beeku hin beeka. Kan bara Muktaar Kadir aanaa irraa kaasee hanga bulchaa godinaatti yeroo gahu waan wayyaaneen gubbaarraa ergite haasiteetu dungodhin execute godhu wama takkallee udu shakkii takkallee hin uumin udu gaafii takka hin kaasin ebalu haa ajjeefamanii yoo jedhamu ajjeesisuu irraa qaama duubatti hin deemine kanneen ol fidan. Maalidha jedhee waan kana laaluudhaaf yeroo muraasa waan adda addaanis barreessaan ture yommuu qaamonni kunniin dhufan jechuudha. Tokko akkumaatuu jette directly qaamonni kun ajajamnii fi ergaan namni irraa fudhatan kan itti like itti amanamummaan yookaan maali jedhama itti waamamsi isaanii heeraa fi heeraaf seera biyyattii kabajsiisu. Ijaarsa kana keessatti fookasiin guddaan kan ture keessattuu yeroo san soba soballee ta'u gara filannootitti adeemamaa jira jedhamee yaadamaa waan tureef qaamni isaan ijaaran sun qaama karaa kamiinuu mootummaa oppose gochuu danda'u due process of law yookaan heeraa fi seera osoo hin hordofin Execute gochuu akka danda'an, karaarraa akka gorsan, akka hidhan, akka dhaanan, akka ajjeesan, karaa adda addaatiin wama takka illee wanniin akka hin jiraanne cikkaanee batamoon laabbatisa jedhan san jechuu, akka qaamonni biraa irraa barataniiti mootummaa san oppose hin goone, akka view'n addaa Oromiyaa keessatti karaa fedhen dhiyaachuu hin dandeenye gochuu keessatti hojii guddaatu hojjetamee. Hojii kana hojjechuu keessatti immoo keessattuu gara aangoo dhufuun Araarsaa fa'aa waan guddaa hojjete. Hin yaadatta, Amboo irratti hanga qaamotuma nageenyaa erganiiti komishinii komishinara poolisii Oromiyaa kan ture, I think Addunyaa, I think Addunyaa na fakkaata, maqaa isaa exactly yaadadhu, Amboon irratti waan goosisan fa'aa hin yaadattanii, namoota gara ummatatti dhiyaataa turan bifa akkasiitiin taphaan ala baasanii. Amma wanti amma jiru, hin yaadatta, keezii Darajjee fa'a, komishinii poolisii Oromiyaatiin kan wal qabatu, Darajjee Beegii fa'a, manni murtii haa hiikamu jennaan komishiniin poolisii tokko fuudhee naannoo biraa geessaa, gama qaama biraa geessaa, itti gaafatamummaa fi raawwiin wanti isaan godhaa turan sun hundi heeraa fi seera mootummaa osoo hin ta'in warroota abbootii aangoo irra jiranii fi biltsiginnaadhaaf favor godhan eeguudhaaf, mirga isaanii eeguudhaaf, waan isaan jedhan raawwachuudhaaf kan duubatti hin deebine akka ta'e argaa turre. Bifa akkanaatiin hagam itti fufu jettee adda yookaan wanti asirratti dabalataan jechuu jiraate? Gabaabduu asirratti wabuusee gara mata duree itti aanutti dabarree fixina sagantaa kana. Wanni an jedhu kana. Poolisiin ammaa kana falaasamni irratti leenji'ee uummata ittisuu yookaan uummata tajaajilu odoo hin taane, poolisiin kun akka waraana daangaa diina irraa ittisuutidha kan inni itti leenji'e. Diini jechuun uummati Oromoo haalli amma inni itti ilaalamuutu jiru diina. Uummati Oromoo haalli inni itti ilaalamaa jiru nyaapha. Nyaapha kana mootummaa irraa ittisuu yookaan mootummaa jalatti bulchuudha kaayyoon poolisii kana wanni isaan godhaa jiran. Kanaaf adeemsa warraa kan keessatti namni yoo diina wal lolu sila mirga heeraa yookaan ammoo adeemsa seeraa maalii maaliin kabajuu fi akka diinatti gootee sanuu diiniyyuu jechuun yoo boojitee yoo ijjeestu mirga ittiin ilaalamu, mirgi gartee adda addaa kan waliigaltee Itoophiyaallee mallatteessa jira. Mirgi sanuyyuu uummatii Oromoo ammaan tan hin qabu. Uummati lolaa hin jiru, uummata qawwee hin qabne mana irratti gubaa, uummata mana irratti gubaa, haadhaaf ilma walirratti ijjeesaa, ilma kan keessattuu akkas riphee lolaadhaa jedhanii haadhaaf abbaa maanguddoota waggaa 80 manatti fuudhanii uummata duratti ijjeesaa, namni tokko mootummaa hin deeggara jedhanii man keessaa fuudhanii maatii isaa keessa baasanii raasatti mormirraa muranii waraabessi nyaachisaa, waan gos kakkanaa wanni ta'e mana murtii ajaja dabru maali maali wabii dhoowwachuu miti. Kun jechuun maalidha? Poolisiin durii gaachana sabaati. Poolisiin Oromiyaa irkoo Oromooti kan jedhamu sun irra jiranii, poolisiin Oromiyaa nyaaphummaan yookaan diinummaa Oromootiin irratti leenjii jechuudha. Akkuma ati duratti dubbatte kan godhuu fi Abiyyi wanni inni godhe poolisiin uummataan jaalatame jennaan, poolisiin jaalatame yookaan poolisiin uummata jaalatu uummata irratti gara jabeenya waan wayii raawwannee fi hoggansa duraanii ka gosa Agaazii jalatti ilkaan buqqifatee leenjisan gad deebisanii warra maqaa duraa dhudhoofsuniin warra saniini bulchiinsallee bulchiinsa eegee warra riifoormii fidan ka Abiyyi ka team Lammaa eegee jijjiiraniin dubatti, warra garee Lammaa eegee jiran dubatti, warra Oromoo gubbaa garaa jabaachuu, warra Muktaar Kadiriitii fi warra OPDO kuma Dammaqsaa ka Taayyee Tekla Hayimaanoot ka durii sun gad deebisanii karoorii warra akkuma kanaan dura Agaazii Wayyaaneen godhu san caalayyuu Oromoo sodaachisu. Hayyee, egaa dhaggeeffattoota keenya, yaada hayyoonni keenya rakkoo biyya keessaatii fi Oromiyaa irratti deemaa jirtu laalchisanii dhaamsi isaan dabarsan, dhaamsa haalli rakkoon biyyattiidhaa itti furamtuu fi mootummaan kun silaa kara ajjechaa fi tarkaanfii adda addaatti deemuu baatee kara furmaataatii fi haala uummanni biyyattiidhaa nageenya itti argatu yoo yaade irra bareedaadhaa fi kan jedhus asumaan dhaamsa isaanii nuuf dabarsaniiti jiranii. Haga sagantaa biraa isiniif dhiyeessinu nagaan nu tura isinin jenna. Warreen subscribe hin godhatinis subscribe, like, share godhachuu hin dagatina isinin jenna. Nuuf galatoomaa, turtii gaarii.